Akkam jirtan daawwattoota keenya kun OBN International Oduu Waxabajjii Amboo Arsituu Abdilatiif. Qabeenya jirutti sirnaan fayyadamuun lammiilee miidhaa vaayirasiin koronaa geessisaa jiru jalaa baasuuf kutannoon hojjechaa akka jiran Ambaasaadder Suleymaan Daddafoo himan. Lammiilee Itoophiyaa 6,000 ta'anii sababa vaayirasii koronaa wal qabateen imbaasii Itoophiyaa Abudabii fi qoonsila Dubaay irraa gargaarsa argachaa akka jiranis himan. Akaalu Baqalaa dabalata qaba. United Arab Emirates Ambassador Ethiopia Ambassador Suleymaan Daddafoo lammiileen 6,000 gargaaramaa jiru jedhan. Lammiiwwan keenya gara 6,000 jala gahan. 5,000 duraaniin itti daddabalamee lammiiwwan keenya gara 6,000 jala gahantu gargaarsa kennaan jiraataa jira. Lammiileen United Arab Emirates qofa keessa jiran osoo hin taane giddu gala bahaa mara keessatti rakkoo keessa akka jiranis himan. Biyya kana qofaa miti. Biyyoota baha jiddu galeessa kana keessa Itoophiyaanonni miliyoonatti lakkaa'amantu jira. Kun hundinuu garuu barbaada. Amma fakkeenyaaf Beirut biyya Libaanos keessa gara lammiiwwan keenya 400,000tu jira. Rakkoo guddaa keessa jiran. Saawudii keessa akkas, Yemen keessa akkas, Kuwaititti ijoolleen badheetti darbamanii badhee keessa oolanii bulan baay'eetu jira. Kana waan ta'eef akkaataa ciminna rakkoo isaaniitiin ilaalaa mootummaan dursii kennaatiin biyyoota kanneen keessaa walitti qabee galchaa jira. As rakkoon hin jiru jechuu miti, wal caala garuu rakkoon asitti wal caala. Nu at least nyaachisaa illee jiraachisaa jirra. Bakkeewwan kaawwanitti akkana nyaachisaa jiraachisuun hin danda'amu, haalli kun hin jiru. Amma biyya biraatti imbaasiin koominitiin nyaata raabsee horataa hin jiru. Humnaa oli. Kana waan ta'eef bakkeewwan itti abaase bakkeewwan rakkoon guddaan cimaan jiru sanneenitti xiyyeeffannaan kennamee galchaa jira. Mootummaan harkaa ol qabna, mootummaa wajjin marataa jira. Wayiiti Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed UAE daawwatan mootummaa biyya kanaan waadaan kan galames sababa dhibee kanaan hojiirra ooluu hin dandeenye jedhan. Deeggarsaaf iddoo biraa ilaaluu miti qabeenya jiruu fi lammiilee qindeessuun dandamachuuf eessa jiran. Ministeera muummichaa dhufu wanni koronaa kun hin jiru, biyya kanallee hin jiru, biyya keenyallee hin jiru. Naannoo Chaayinaa sanitti xiqqoo odeeffama malee galee akkanatti sadarkaa weeraraatiin biyya qabatee hin jiru. Kana waan ta'eef waadaan galee maali? Ijoollee haga ammaa seeraan ala biyya kana jiraatan seera qabeessa akka ta'an godhamee biyya galuu barbaadan utuu hin qixaaxamin akka galan, kaas taa'uu barbaadan hayyama argatanii taa'anii akka hojjetan ka jedhu waadaan ka galan. Kana qofaayyuu miti. Expo 2020 ka jedhamu tokkotu jira, projektiin guddaan humna nama haga 10,000 dabalataan biyyaaf inni asitti qaxxaasifna ka waadaan galan. Kun waadaadha. Isarratti uduu hojjetaa jirru ijoollee kenneen ka seeraan ala biyya kana keessa jiran uduu galmeessaa jirru dhibeen kun hammaatee ka'e sadarkaa weeraraatitti uummata cinqee qabe mootummaan labsii hatattamaa hin labse lookdaawunii hin dhufe bakki marti hin cuccufame hojiin hundi qaxxe jedhe. Waadaa yoo san galame sababa kanaaf hojiirra ooluu hin dandeenye. Amma biyyi martinuu biyya ofii keessa gad ilaaluutti galee jira. Ofitti ilaalu lammiiwwan haala biyya ofii keessa jiru tasgabbeessuutti deebi'ee jira. Amma biyyi nama gargaaru baay'ee hin jiru. Amma ofumaa of danda'uudha. Ofumaa of danda'uudha. Uummata ijaaruudhaan, lammii ijaaruudhaan, qabeenya jiru hannaaf saamicha irraa hambisuudhaan qabeenyatti jirtu effectively itti fayyadamu. Oomishni qonnaa biyya keenya UAE itti fedhiinsaa jiraatus hanga barbaachisu dhiyeessuun akka hin danda'amne dubbatan. Wanni qulqullinaan hojjetamu hin jiru. Professionally wanni hojjetamu hin jiru biyya keenya keessa. Wanni takkaan sochiin godhamu hundinuu faayidaa ofii lakkaa'aa maal keessa argadha jedha waan hojjetamuuf iftoominni hin jiru, qulqullinni hin jiru. Kanaaf
paartineroonni as jiran ammoo kana ilaalanii hin jaalatan. Wanni hundi kontirobaandii kenna. Loon kontirobaandii, gaalli kontirobaandii, bunni kontirobaandii. Waan hundi kontirobaandii. Even namallee kontirobaandii. Namnillee kontirobaandiin ba'aa gurgurama asitti. Ilmi namaa intalti namaa kontirobaandiin ba'aa gurguramti. Karaa seera qabu, karaa seeraatiin deemtee dhuftu. Kanaaf hojiin guddaan hojjetamuu akka qabu biyya keessa. Haaromsa guddicha Itoophiyaaf fedhiin gama UAE hin jiru bishaanicha hundi qixarraa akka fayyadamudha. Liigii Arabaa irratti murtoon darbees ejjennoo isaanii karaa nagaan akka xumuramu akka ta'e nuuf ibsaniiru jedhan. Murtii dabarsaniiranii murtiin dabarsan sun is obvious. Achi keessaa nu hin deeggarree jedhaniiran. Nu deeggarree nu hin jenne harkaan baafne. Nu dubbiin kun nagaan haadhumatu ejjennoo jedhu adeemsifne. Kanaafuu akka warri Ijipti sun ololuu akka hin taane beekaa jedhee nutti himanii jiran. Kana waan ta'eef yaadan kennine achirratti. Yaadan kennine. Yaadni isaan kennan ejjennoon isaanii nagaan haa hiikamu. Biyyoonni sadanuu yookaan biyyoonni beeziinii san keessa jiran, naayil beeziinii keessa jiran hundinuu karaa nagaatiin qabeenya isaa irraa qixa fayyadama akka ta'an ta'uu akka qaban hin hubannaa mirga qaba biyyi martinuu ejjennoo jiru qaba. Pirezidaantiin Turkii Rasiib Xayyib Erdogaan dhimma Liibiyaa irratti gita isaanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliin mari'achuu himan. Alamaayyoo Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Pirezidaantiin Turkii Rasiib Xayyib Erdogaan jeequmsaaf wal waraansa Liibiyaa keessa jiru irratti furmaata barbaaduuf Pirezidaant Tiraamp waliin wiixata kaleessaa bilbilaan akka mari'atanii fi dhimmoota adda addaa irratti waliigaltee irra ga'uu beeksisan. Biyyi Turkii mootummaa Faayiz Al-Siraaj sadarkaa addunyaatti fudhatama qabu kan deeggartu yommuu ta'u, gareen Khaliifaa Haftaar immoo United Arab Emirates, Ijiptii fi Raashiyaadhaan deeggarama. Pirezidaantiin Turkii erga bilbilaan Pirezidaant Tiraamp waliin mari'atanii booda ibsa kennaniin michummaan Turkii fi United States marii keenya booda boqonnaa haaraatti ce'a jedheen yaada erga jedhanii booda dhimmoota tokko tokko irratti akka mari'atan yoo himanis dubbii ijoo irratti mari'atan bal'inaan ibsuu irraa qusataniiru. Ibsi masaraa mootummaa Ameerikaa irraa bahee akka ibsutti immoo Tiraampiif Erdogaan lola biyyoota Afrikaa kaabaatti gaggeeffamu laalchisuun mari'achuu akkasumas dhimma Siiriyaa fi haala naannoo Meeditiraaniyaanii bahaa irratti dubbataniiru jedha. Gama biraatiin mootummaan Ijipti garee Liibiyaa keessatti wal lolaa jiran lamaan dhukaasa dhaabuun mana marii waliinii akka ijaaran kan gaafate yommuu ta'u, biyyoota garee Khaliifaa Haftaar deeggaran biroo Raashiyaa fi United Arab Emirates yaada Ijipti dhiyeessite kana deeggaraniiru. Haa ta'u malee Rasiib Xayyib Erdogaan gareen mootummaa Faayiz Al-Siraaj hanga magaalaa qarqara bishaanii magaalaa Sirtii fi buufata xiyyaaraa Juufaaraa qabatanitti akka lolatti fufan barbaadu jechuun Reuters gabaaseera. Afrikaa keessaa mootummaa cimaa qabaachaa kan turte Liibiyaan hanqina dimokiraasiitiin mootummaan Mohammad Gaadaafi erga aangoo irraa bu'anii as mootummaa giddugalaa dhabuun jeequmsa hamaa keessa seentee jirti. Biyyoonni alaa lammiileen Liibiyaa akka daandiitti ba'aniif deeggaraa turan yeroo ammaa kana immoo garee hundaaf deeggarsa meeshaa waraanaaf kanneen biroo kennuun harka biraatiin qabeenya biyyattiin ittiin beekamtu boba'aa saammachuu irratti waliigalaa jiru. Qaadhimamaan pirezidaantummaa paartii Dimokiraatii Ameerikaa Jooyi Baayiden duuti gurraacha Ameerikaa Joorj Filoodii haala addunyaa jijjiirtee jira jechuun dubbatan. Qaadhimamaan pirezidaantummaa Ameerikaa Jooyi Baayiden maatii Joorj Filoodii kan poolisii adiin tibba darbe ajjeefamee kutaa bulchiinsa Teeksis jiran bira deemanii daawwatanii turan. Gabaasa dabalataa qabna. Sababa du'a Joorj Filoodiitiin biyyoottan hedduu keessatti hiriira nagayaa fi mormiin garaagaraa taasisamaa kan jiru yoo ta'u, wantoota ta'e hunda irraa addunyaan barnoota jabaa akka argattee qaadhimamaan pirezidaantummaa paartii Dimokiraasii Jooyi Baayiden ibsan. Qaadhimamaan pirezidaantii paartii Dimokiraasii Ameerikaa Jooyi Baayiden maatii Joorj Filoodii bulchiinsa kutaa Teeksis jiraatan dhaqanii daawwatanii turan. Daawwii sana booda ibsa miidiyaa CBC'f kennaniin duuti Filoodii seenaa Ameerikaa keessatti bakka guddaa argatee hafaa jechuun dubbatan.
George Floyd lammii Ameerikaa hidda dhalataa Afrikaa tahee poolisii adii harkatti haalan taaneen duun isaa biyyoottan addunyaa guutuu akka quuqamanii mirga dhala namaatiif hiriira guddaa bahan taasise dhageettii guddaas uumee jira jedhan. Sirni awwaalcha George Floyd kibxata har'aa Texas itti akka raawwatu miidiyaan biyyattii gabaase. Joe Biden haasawa CBC wajjin taasiseen filannoo Ameerikaa ji'a sadaasaa bara 2020 filatamuuf deemu irratti yaada kan kennan yoo ta'u, Pireezidaantii Doonaald Tiraampiin immoo qeeqanii jiru. Kooriyaan Kaabaa qunnamtii Kooriyaa Kibbaa waliin qabdu hunda addaan kutuu beeksifte. Alamaayyuu Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Maddi oduu Kooriyaan Seentiraal Niwus akka gabaasetti qunnamtiin Kooriyaan Kaabaa Kooriyaa Kibbaa waliin qabdu hundi kan daangaarra jiru dabalatee kibxata kanarraa eegalee guutummaatti addaan citeera. Kooriyaan Kibbaa akka beeksistetti qunnamtii addaan kutuun Kooriyaan Kaabaa ifa taasistee hordofuun dhimma kanarratti mari'achuuf gama hundaan yaalii taasisaa yoo turanis deebii argachuu hin dandeenye. Kooriyaan Kaabaa tarkaanfii kana kan fudhatte mootummaan Kooriyaa Kibbaa barreeffama garaagaraa farra Pyongyang ta'ee karaa aktiivistota isaatiin daangaa biyyoota lamaan irratti bittinfamu dhaabuu waan hin dandeenyeef jedheera. Kooriyaan Kaabaa kanaan duras haala wal fakkaatuun quunnamtii Kooriyaa Kibbaa waliin qabdu addaan kuttee turuun ishee ni yaadatama. Yeroo garaagaraatti aktiivistoonni Kooriyaa Kibbaa kanneen Kooriyaa Kaabaarraa baqatanii achi jiran dabalatee waraqaalee adda addaa hoogganaa Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un qeequ akkasumas cabiinsa mirga namaa biyyattii keessatti raawwatu ibsu barreessuu fi naannoo daangaa biyyoota lamaan irratti facaasuun beekamu. Egaan daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma gama keenyaan nageetti.